ኤጋዳ ወጥቶ ተጠኔሸው አረሞ ኬሱማ አጃይባ ያው ጠኔሸው አመለሳ ቤታ ቤቱ ገቲ ተኤፊ ባዬ ስንትሙን በርባዱ ጠኔሸው ነሞታ ኦጂ በሬዳ ውጀተ ነሶን ታኔ ነሞታ አካፌቴ ጅራተ ኖፊ ማልና ዲቤ ነሞተ ጅራተ ንንዴሰ ደበለታን ሞ ደርቤ ደርቤ አርቲስቶተ ለፋዶፎ ኦጂ አርቲ ውጀተ ደርቤ ደርቤ ህንዴሰ ገሩ ጫልማት ጠኔሸውን ከንን ጥዬፈቱ namoota maal na dhibee yookiin immoo ija kaameeraa keessa hin seenne. Fakkeenyaaf nama bakkee bakka fincaanii taa'u ija kaameeraa keessa hin seenne. Nu garuu bakka inni taa'utti dhanneetu iyyuu keessumaa xannichoo ta'uu keetee baga gabbaddee jenneen jalqabna. Kanaaf waan kaameeraa keessa hin galle ija kaameeraa keenyaatiin barbaadna. Amma akka argaartanu duubatti isheen barattuudha. Inni barataa miti. Mana barnootaa hafteetu iyyuu mucaa kanaa wajjiniin dhaabatti. Mana barnootaa hafteetu iyyuu mucaa kana wajjiniin jirti. Jireetan shaqa. Kanaaf yoo jarrin harkaa fiigan kaameeraa maal? Yoo jarri fiigan wajjiniin na duukaa fiiddashi humna hin qabneetu gatii ta'ee fi waa hundaaf iyyuu keessummaa xannee ishoo jara godhannaa gara istiidiyoo keenyaa nagaan kottaa kotta. Salaam naachu. Afaan Oromoo beektuu? Beektu? Beektu? Egaa daawwattoota xannee shoo akkam sochoone eenyu keessa? Egaa daawwattoota xannee shoo har'aa keessummaa ajaa'ibaa qabanneetu jira. Keessummaan keenya kun har'aa gara istiidiyoo keenyaa baga nagaa dhufa gara istiidiyoo keenyaa. Bosona jirra. Callisi maal cigalcha? Callisi addunyaan keenya ta'a. Egaa baga nagaa dhufa gara istiidiyoo keenyaatti. Tahee baga nagaa dhufa. Atillee baga nagaa dhufa. Mana barnootaaf kolfitiisa. Egaa daawwattoota keenyaa keessummoota keenya kabajaa argamaniiru sa'aatii dheeraa booda kunuun istiidiyoon keenya kana fakkaataa istiidiyoo keenyatti argamaniiru. Maal gochuu bosona dhufan kan jedhu gaaffii keenya jalqabaa yoo ta'e jiru isaan dura waa tokko tokko gaafannaa eenyudha maqaan kee? Kan sagalee kan? Bishaan Bashaatuudha maqaan kee. Kan kee eenyudha? Gosheen siin ta'e miti. Eenyu maqaan isaa? Sirri miimi? Maqaan isaa Abshaaloo. Abshaaloo? Mana barnootaa jirtaati? Barumsaa kee iddoo sana irra dha. Iddoo sana manni barumsaa kee asiin moo maal gootate? Ati? Boqonnaa dhabee. Egaa daawwattoota keenyaa boqonnaa ba'an jechuudhaan sa'aatii barnootaa isaanii haala kanaan ijoollee baay'een dabarsaa jiru. Fakkeenyaaf kaasaba. Keessummoonni keenya yeroo baay'ee akkuma beektanu namoota ija kaameeraa keessa hin seenne. Fakkeenyaaf iddoo mijatu hin teenye. Akkan salasin itti himee namoota namni bakka fincaanii yookiin mana fincaaniitti dhaqee interviwuu hin godhu. Nu garuu yaa'u dhandheetu bakka fincaaniitti illee interviwuu jala goonaa. Amma immoo ijoolleen kun mucaan kun seeraan alaa mucayyoo barattu kanaa fidee as teesse seera dheegatiin shakkee fi. Maatiin kee mana barnootaatti siin jedhu miti? Maatiin kee? Mana barumsaa harte siin jedhu miti? Dubbaddu silaawoo qancqancqee godhattu si laalaa turre baasee. Kanaaf kaameeraan sodaatanuu ija kaameeraa keessa laalaa. Hin beeknu. Maatti gochuuf TV irratti dabarsitu? Callisi waan si galchuun qabu. Waraabaarta amma waraabuu dhiisi. Waraabaan jiru. Ishi? Callisee maqa beetaa jira gatii ta'e waan isin gaafu seeraan na deebistu. Ishi maal siif ta'anii? Obboleessa haadha kooti. Abbaa gadi jechuu. Ilaalaa asumatti iyyuu walii galtee dhabaa jirtu baay'ee. Ayi akkasii dhaabu. Ayi obboleessa abbaa gadi dhii. Obboleessa haadha kooti ta'ee. Obboleessa haadha kooti. Argitu maatiin mana barnootaa jirti siin jedhu. Ati garuu bakka ati jirtu mana barnootaa miti. Sii galee? Obboleessa haadha kootiitu mee rakkinaan qabu? Nutti mee ra obboleessa baaseetu nuun jedhu irraa callise. Qabxaafiin godhate. Ishi? Kanaaf maal gootu asi? Shuutii bira jirumni kaameraa shuutii. Footoo ka'uu dhufu. Shuutii caakkaatti dhugattaa. Waraabaan jiru callisa kunoo kaa'ee bilbilallee. Bakka kanaa maal gochaa jiru? Amaa gochaa jiru boqonnaa ba'ee. Waraabaan jirtan miti? Cuftee jirtan miti obbo?
ጮፌራ ሊጫለሴ ቀበይራ እሺ Kutasagal baratta atoabe sadetra sagal fidarbe barat atoabe kutafuran barada avri riste avritan nije duriye ma devise malte edi cid banate dimse kozist yegeba kono koyati eh mali manaba guya manabar no tawanta yakakata embetu kun ay bukonna masheti bukonna avratto din dega gedima sette din ete bala brani amma gaafi tokko si gaafa maatii kee dhageera maatiin kee qabeenya qabu miti qabu miti guyyaa guyyaa maallaqaatii fidi siin jechaan jiru inni ituun an sobinin caallisaati qaba afaan kee inatti mati waraabaan jirtu miti kanaafi isuma dhugaa caalatti laki ati otoo hin ta'ini banko buribaye ka honte yero baye banki da basi su da wante satti me nani buri dikora barbaji sana kete na wale ati nani bayer ka mudano buri bi balam basani fa ba buri bayer wale esh ati mo amma sati age fadda ati mo chuda ati mo kan andra chuda na dage shirit eh riyoti ke natti mani mana kumara mana susi addada da kana to natti chandi sati sittani ma guti saundu mai maallaqa seer kaafuute walitti qabdee baajaajin bitanne hin qabdu baajaaji qaban natu beekaa isaan turuun nan beekaa echaar maayira hin baran sawal yaala nyekka hin baran baajaajin qabdu ati baajaaji maal hin qaban nam chan aarora maanu jettu yoo kanin deeman tai tai నమజే గారు గర్గన్ను బాసారు మాన్నిసి మాల్లమయ్య గారు తో వరాబ్బతను సలాతో నమయ్య కుతే ఏయ్ కనా అగై వాతో కొన్ సిక్తిమ కెమెరా డాంసని అనాజే అనియాస్ కారినత్ తో దేసారు ఐ బర్మసా కోడి సిక్తి కతిసి జానక ఫన్నీ ఆస్ కమతి ఆమని ఆమని ఇంకా అబ్దమతి అబ్దమతి ఏయ్ అబ్దమతి కబా ఏయ్ ఎష్ మాలిమ్న సోదరే జాలల్లేం కబ్దు నమబరా አማኒ አይ ቆይ ተዘባ ተፖሊት ካባ አብደባ ማልብዱ ካባ እጂ አርግ ታይ ታይ ቆይ ታይ አድሙ ቆይ እሺ ሪያኬ እ ሪያኬ ምጫገመቹ እደሙ ተኮ እሲራ ማለቀኛቹ ዳፈን እትስቀቴን ልበነ ተናል ማፈገን ባስቱሲ ሲዋ አደባ ሳንጅሩ ዱጋበር ተያቴሱ እቺ ዲጅሩ ሶበጉኑ ዲዛው ታይ ታይ ቆይ ልበት ስሪሜ ወን ስሪምት ጉናይ አቦማ ስሪ ደሞ ማኒ ስሪ ደቦ ስሪዳ እኔ ስሪዳ ታይ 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 እ ማለቃ ባይ ባስቴ ከናፊን ቱሬት ኢሳጀዲ አጣቆት ፈባ ኮልቲ ጉሴ አባ ማረቆ ዲሲ ይሶ ቱሬ ሰባባኪያ ብሪያና ተጀላ ፍራታ አጣቆት እንሱ ቱፍራ ተጀዳ አባ ኮ የሮ እንደና ማናና አንገር ኮ አባ ኮቲ ፈጣቆት ረት ማዲ ኮረት ሲጀዲ ወማ ይንበያ ታኒ የገንዱ ባዛር ተማ በጋር ገፈት ገርገር ባሱንት እው አቲ ያከ ጉዳው ጀታጀ ሲገለረምት ያከ ጉዳን አቶ ጀት ያከ ጭማ ጉያባር ነው ተሲማ ለፈት ከነት ዋምቱ ቦና ብረና ነን ጋያ ቦና ባባየራ ወቶና ተከታው ከት ቢያኒ ስብረን ጋውቱሪ ካናንድራ እንተልቶ አይ ኦቦሌት ደገ ካናንድራ እንተልቶ ኮ ሰባበከቲ በቴ እገማን ለቀር ካፍጤ ቦዳ ቢየብራት በደንጅርቱ ቢየራባዴም ደንጅርቱ ሰባኩን ኡጋረብቲ አንሶ ሁኑንድ ኡጋታ ይኩንታ ኩትብቲ ሰባታ ኮኮ ሰባታ ኩትብቲ ሰባታ ካና ኦቦሌሽላ ዋቶ ኮሰክቲማ እንዳውም አትበከሴ ራዴም ኦቦሌት መነበር ኖታ ከት ዴቢ ኮት ማሎራ ገነዲዛ እጋዳው ተከኛ አከስተይ ዶሚሳ አለከናን ዩጀር ወልደበኔ ጅሩ ኡጋን ጅሩ ከና ሙጫ በከሴ ራፉ ነይ ዴም ደም ዘረደም ደም ተቸ ሰየን ደም ሰረንዴም ሙለ ሰረንዴም ወይ ሰረንዴም እንዴ እጋዳው ተከኛ አከሲን ጠነሾ ዋኑ ጤነ ንገቲ ተይፊ ካና ፈቃታ ቱሬ ጠነሾ ጉያራ
Kopi torbe itu semua segan tabrak dah wala terdebida. Kulfat dah kabajama subscribe gue cun dah katina.